kabajamtoota ilmaan Oromoo warroonni egaa keessumaayyuu karaa peejii milkoo Orootuu bitiin hordoftan hundi keessanuu akkasumas immoo ilmaan Oromoo idil addunyaa kanarra jirtan yookaan immoo ABO'n yaada kana of keessatti otoo herreega keessan galchin yookaan immoo yaada kana gurmeessee bilcheessee utuu yaadin waan kana ilaallee paartiitti kallattii agarsiisee ibsa baase jechuun baay'ee dogongora guddaadha. Dhugaa walitti himna dhugaa dubbannu immoo bakka nutti dhiite bullee dhugaa dubbachuu wayyaa jechuudha. Maali ergama ummataa utuu yaada keessa of hin naannessin ummanni Jawaarin alaabaa kana maaliif naannessee jaallata? Maaliif ofitti qabaa? Alaabaa kanarraa maal qabaa? Alaabaan kun maal isaati? Jechuu utuu hin taane alaabaan kun maalummaa akkamii qabdi yookiin immoo eenyummaa akkamii of harkaa qabdi jedhanii beekuun gaariidha. Dhaabni ni jijjiirama. Kalee namoonni adda bilisummaa Oromoo turan arra deemanii oppodiyoo ta'aniiru badhaadhina deeggaru. Kaleessa namoonni adda bilisummaa Oromoo keessa turan KFO keessa jiru. Alaabaa kana gatuuf irraanfachuun madaa'ummaa yookaan immoo gadaa'ummaa guddaa waan itti qabaniif alaabaa kana dirqama jaallatanii ofitti as qabanii jechuudha. Kanaaf kaayyoon dhimmicha xalaayaa kanaa nama paartii bakka bu'e tokko ilaallachuu danda'a. Garuu alaabaa sana faana eenyutu jira? Eenyutu haasa'a? Eenyutu dhaabbata? Eenyutu alaabaa sana mootu afee namuma paartii bakka bu'ee sin dhaqe jettan kana eenyutu affeera? Ummata. Ummanni kun immoo alaabaa kana malee of hin jaallatu, of hin barbaadu, of hin argatu. Eenyummaan isaa kallattii sanaan malee akka waan biqiletti hin ilaalu waan ta'eef sabni kun waan sana godhe jechuudha. Waa tokkoon dubbachuu barbaada. Waan ABO keessatti baay'ee gaddinatti dhagame keessaa tokko ilaallee ummata utuun qabaatin ilaallee dhaaba siyaasaa qabaachuun keessan baay'ee na gaddisiise akka mataa kootti jechuudha. Akka mataa kootti ilaallee sabaa dhiistanii ilaallee namoonni tokko qeeqaaf alaabaa kana namni maxxansaa waliin jiru. Garuu xiiqiidha waan ta'eef alaabichi kun eenyuun harkifamee as ga'e? Dhiiga ijoollee KFO keessa jirtuutiin as ga'e. Dhiiga ijoollee adda bilisummaa Oromoo keessa jirtuutiin as ga'e. Even warra har'a deebi'ee badhaadhinatti deebi'ee kanalleen alaabaan kun warra harkifameen as ga'e baay'ee qaba. Sun kaayyoo gatuuf dogongoruu waan addaati. Alaabaa kana garuu ilaalcha siyaasaa fedhanillee qabaatan. Ilaalcha siyaasaa fedhanillee adda yoo qabaanne alaabaa kanaan Oromoon adda ba'uu hin danda'u. Adda ba'uus hin danda'u, walirraa fagaachuus hin danda'u. Nan beeka yaada keessan akka isin kan ummataa yookaan immoo ergama xalaa kanaa ka ummataa akka isin hin fakkeessin nan hubadha. Annan beeka naaf gala. Garuu ummanni alaabicha jaallatu kun miira akkamitti dhagaamuu danda'a? Miira akkamii qabaachuu danda'u? Waan akkamtu isaanitti dhagaamuu danda'a? Yoon ibsa kana baase mee ofaa ilaalu, ofaa gamaaggamu, yaada kana bilcheessee gadaa baasu utuun jedhin sararri xalaayaa sanaa guutuun caccaba, xalaayaa hattuun rifaatuudhaan harka sochoosaa barreessite fakkaate jechuudha. Dhiifama guddaan of kolcha ogummaa qubellee qabaachuu dhiisuu danda'a. Garuu yaada ilaalletiin narra bilchaatoodha. Namoota siyaasa gaggeessitanii waan taataniif harka sodaattu barreessaa ture waan sana. Harka hateetu gadi ba'ee barreesse malee namni waggaa 40 guutuu boquun isaa gadi cabee gateettii isaa Oromoodhaaf jedheetiin gadi cabee hangarraa kanallee ittiin jiraataa jiru kun dhimmi alaabaa isa yaaddessee dhimma alaabaa irratti waan ibsa baastan natti hin fakkaatu. Garuu namoonni wallaaloon jiru. Waaqonoolee namni jedhamu qondaala siyaasaa guddaa ABO keessaati jedhamee innaa inni miidiyaa wajjin afgaafiin godhu argeen jira. Kuni garuu fudhatamaa miti gadi baatanii ummata kana dhiifama gaafachuutu isin irraa mala. Ilaali. Isin nama dhaaba siyaasa ABO keessa jiru tokko bakka buuftaniiti xalaayaa sana kan ergama isaa godhattanii barreessitanii garuu ergamtichi sun hammam nama sana fayyade? Hammam immoo nama sana of duuba deebisettanii yaadulleen isin barbaachisa ture. Biyya Faransaay kanatti kalee malee guyyaa 3 dura Jawaar dhufee ture. Garuu kan dhufe an KFO bakka bu'ee dhufe. Waan hin jedhiniif ummanni kun
ummata Oromoo wajjin marii gaggeessa waan ta'eef alaabaa kana duuban afatee teessoo inni irra taa'u irraa afanii fi miidhagsanii na duraa kaasaa dhaaba kiyyaa miti hin jenne namni kun akka ummanni jaallatetti akka ummanni fedhetti akka ummanni barbaadetti alaabaa sana wajji jaallatee mararfachaati addaan gale. Garuu utuu miira ummataa hammas beektan utuu laala waa tokkoon isin hin jenna. Gaafa addi bilisummaa Oromoo irra deebi'ee dubbachuun barbaadu Eertiraa irraa ka'ee gara Finfinneetti lukaan deemu obbo Diyoon kaleessa maqaa abaa'oo adda bilisummaa dhaabni siyaasa maqaa adda bilisummaa Oromootiin ijoollee kichuu karatti kutaa miila irraa kutaa ture alaabaa kana uffateeti addabaabayii masqalaa sanatti yookiin immoo marfata Finfinnee sanatti wal ga'ee hora Finfinneetti wal ga'ee jechuudha. Maaliif kuni ta'e? Alaabichi kun jaallatamtuudha. Namni utuu hin jaallanne jaallata. Alaabaan kun alaabaa calliseetuma abbaan barbaade odeessee irraa nam ittisu utuu hin taane alaabaa wareegamni itti kaffalame xalaayanarra ergamee abaa irraa dhufe kun namoota isin jaallattan isin dinqisiifattan baay'ee rifaasise. An kafaa'oo miti. Garuu dhaaba ganamaa kana dhaaba imaanaa abbootii keenyaa qabu kana dhaaba na keessaa sharafamuu hin dandeenyaan garratti na wajji bule kana ifa baaseen dubbanne malee adda bilisummaa Oromoo hamma jaalladhu waan biraan jaalladhu abbaan fedhe dhiisee nama tokkotti yoo galeen jaalladhe diti kaayyoo akkasiin qaba arras borus jaalalli koo immoo itti fufa kana naa hubachuu qabdan. Alaabaa kana immoo Jaal Daawud Ibsaattu barreesse jedhee namanoon hin amanus hin danda'u utuu haasaa isaatirrallee ta'e dirqisiifamee namoota bira jiranii yoo jedhe malee waan akkasii kana hin dubbatamu. Kanaaf namoonni yaanni Oromoo yookiin immoo kaayyoon ergama Oromoo miira akkamiitiin yoo haasofne yoo itti dubbanne Oromoo qooqa akkamiitiin yoo miira akkamiitiin gammachiisnaa warra hin beeknetu alaabaa kana akka bifa akkasiitiin caaree maxxansee jechuudha. Kanaaf ijjannoon dhaloota kanaa maali? Tokko dhaaba faana irraafamnu nu dhaaba faanas kaayyoo Oromoo hin deeggarru hin jijjiirrus. Garuu kan keessa jiru maalidha? Aarsaa abbootiin keenya kaleessa kaffalan santuyyuu har'allee buleen wajjitti fufa malee namoonni siyaasa karatti hatanii nyaatanii gubboodhaan bitamanii kararraa daban kaayyoo abbootii keenyaa sana waan hin qabaanneef isaan wajjin deemnee imalus hin dandeenyu. Kanaaf walumaa galatti kan jechuu barbaade alaabaa irratti dhimmi abaa'uun xalaayaa sana erge dhimma sirrii hin taane dhimma hin hubatamin dhimma utuu gadi hin liqinfamin tuftoo hancufa gubbaa qofaan barreeffame waan ta'eef of duuba deebi'amee xalaayaan sun yoo dhugama waajjira adda bilisummaa Oromootirraa kan ba'u ta'e wanti kun ijibbaata dhiifama uummata Oromoo gaafatamuun dhaamsa kiyya jechuu barbaada. Waliigaloo yaadaa yookaan immoo waloo keenya wantoonni akkasii sun akkamitti diigan. Fakkeenyaaf maqaa Jawaar dhooftanii namni paartii siyaasaa KFO keessa jiru tokko alaabaa kana of duuban naannessaa waan jiruuf alaabaa kanarraa akka of qusatu jettaniiti kan ibsisuun bahe. Silaa nama noon BBC irratti abaa'onnatu barreesse jedhe kan jedhu barraa'ee jira. Kanaaf sadarkaa sanatti ilaalamuun hubatamuun waan gaarii ta'eef sadarkaa sanatti wal hubachiisuun nurraa barbaachisaa jechuudha. Kanaaf walumaa galatti waloo keenya yookiin immoo yaada waloo keenyaa ofittummaa keessaa baanee yaada waliin irratti yoo adeemsa keenya jabeeffanne yoo dhaabbanne yoo gad dhaabbanne bakkuun daga'uu dandeenya. Kanaaf san walooma keenya irratti ila Oromoo dhageessu diinni akka nama huuba ija si bu'e sirraa fuudhuu fakkaate ija wajjin si fuudha. Kana hubachuun nurra jiraata. Nuti garee ofittummaa qabullee hin qabnu. Garee of gadi qabee yookiin immoo namaa gadi of godhe illee hin qabnu. Kun immoo dhugaarraa fakkaatedha. Garuu namni tokko ofittoome kan si jechisiisu ati gadaantummaan kan kee calaqqise qofaadha. Kanaaf gareen ofittummaa qabda yookiin immoo ofittummaa qaba Oromoo keessaa jedhu kan jechisiisuu danda'uu fi bakkees kennuufii danda'u anaa fi siidha. Ani fi ati
nama of gadi qabaa yookiin immoo eenyummaa isaa irraanfate waan taaneef namoota sanaaf ofittummaa qaban jennee ibsuu dandeenya. Kanaaf garee Oromoo tokko yookiin immoo gosa Oromoo tokko ofittummaa qabanii of tuuluu irraa adda baanee anii fi ati ilaalchi isaanii yoonu caale yoonu darbe isaanin dorgomuu danda'u qabna. Teenyetuma isaan ofittummaa qabu jechuurraa atis ofittummaa humna qabduu sana namoota sana caaluuf irree jabeeffachuu qabda. Kanaaf walumaa galatti kan jechuu barbaadu na of kolchaa baay'een isin jaalladha. Waloo marratti hojjennu. Waloo keenyaa cimsinu. Tokkummaa keenyaa cimsinu. Diinni kutaa Oromoo hin jiru. Gandi Oromoo diina hin qabu. Garuu anaa fi situuyyuu ilaalchi keenya sirrii waliigaltee waan hin qabaanneef wal diinomsina waan taaneef qofaafi malee Oromoo akka keetti diina ta'u hin jiru. Kanaaf sanarraa fagaannu. Walooma. Wanti walii nu galchuu danda'u waan waloo keenya jabeeffachuudha waan ta'eef kanaaf dhimma alaabaa sanas kanumaan goolaba tokkummaa keenya irratti haa jabeeffannu. Ilaallee hin taane wal ilaaluu haa dhiisnu. Madaa'ummaa kalee yaadannee yaada hin taane walii qooduu haa dhiisnu. Ilaalcha har'aa kana maalirra jirra? Nuti dhaloota haaraadha. Waan har'aa kana ilaalleeti itti fufsiisuudhaaf dandeettii horachuutu nurra jiraata malee isa kalee wal yaadachiisaa. Madaa kalee wal yaadachiisaa nama kaleessa badaa ture sana maqaa irra namoota babbadoo tokko argatteen isaas fiddee nama gaarii goota taananii ati nama egereen kee kufaati. Kanaaf egeree gaarii egeree hiree Oromoo bareechuu nuti dhaloota ammaa taanee bareechuu waan dandeenyuuf sanarratti xiyyeeffannoo haa godhannuun isiniin jedha. Jaalalli keenya waloomaa ittaafu akka Oromootti haa dhaabbannu akka Oromootti waliif haa taanu akka Oromootti waliif haa naanuun isiniin jechuu barbaada. Kanaaf baay'een isin jaalladha guddaa galatooma. Ammanuma turuu barbaade dhimma alaabaa irratti dhugaan jiru kana alaabaa sana yoo dhugama waajjira adda bilisummaa Oromootii irraa dogongoraan kan ba'u ta'e irra deebi'amee ilaallamee wanti kun ummataaf ifoomuu qaba dhiifamas gaafatamuu qaba. Kun yaada koodha yaada guutate parsanaalii ana ila dhaaba namoonni immoo asumaan gabaa kana keessa da'oo cimaa uummattanii dallaa cimaa kana keessa argattanii hurufarra gulufaa jirtan kun dhaabbadha. Ila walin xiqqeessina wal falmuu waan biraati yaada walii diduu waan biraati yaada waliin fudhannu jechuu waan biraati garuu walin xiqqeessina namaa gadi waliin godhina. Oromoo akka keetii nama hayyuu barate tokko barateera jettee otuu beektu ofii gadi goote ofii gadi hin ilaaleen bakka inni jiru san nama jabaa ta'uu isaa beekte jabina isaa sanaan nama sana gulaaluun yookiin immoo yaada irratti kennuu waan addaati. Garuu wal xiqqeessite ani wallaalan kun wallaalummaa kiyyaa gadi nama beekaa sana hin godha yoo ta'e an egeree koo nama kuffisaa adeemu jechuudha. Namoota sana yaadan itti himta. Yaadan wal bira dhaabbattu. Yaadan walii galtu. Walii galtee yaadaa uummattu malee arrabsoon suuraa walii gadi garagalchuun akka maletti wal abaaruun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf namoota si caalaa hubatan tokko hubannoo anii fi ati laannuuf caalaa gargaarsi yookiin immoo deeggarsi dogongora qabdaa abbaa keenya hayyuu keenya beekaa keenya si jaalannaa deebi'ee rakkinni kun rakkinni akkanaattu jira waliin jenne wal arrabsoo caalaa haasaan cubbuu akkasii nurraa ba'urra haasaan gaariin fayyaalessi afaan keenyarraa yoo ba'e jaallatamummaan keenya cimaa adeema. Garuu garee ebaluu jeeqeera yaada jedhu tokko qabannee wal xiqqeessuun wal adheessuun egeree keenya itti fufsiisuu waan hin dandeenyeef garuu hundi keenya walii haa gallu walaa taanu waloo keenya irratti jabaannee haa cimnu. Oromummaan immoo gitan qabu dhugaman siin jedha kana amani dhiisi. Oromummaatti amanna taananii gita ittiin moo'annu hin qabnu. Diinni nu moo'us hin jiru. Kanaaf namoota siyaasaa si caalan namoota akka ofii qeeqan hayyuu akka isaa hayyuun qeequ tokko anii fi ati wallaalan kun waan bukeessine tokko dheedhii nama nyaachisuu hin dandeenyu waan ta'eef anii fi ati dura wal gorfanna dura walitti aanna. Isaan kun maaliif wal qeequ? Beekaadha jarri kun maaliif keessa darbanii wal qeequ jennee utuu yaadan bilcheeffatin garuu uluma kaanee namni tokko qeeqa akkasii dhiyeesse barreeffamuu naan leen dubbisnu ebaluu irratti barreesse ebaluu irraa haasaa haa dhiisnu. Kanaaf hayyoonni hayyoota gaafa qeeqan hayyootumaaf dhiisi. Anii fi wallaalan gaafa akka kiyyaatti fi gaafa wal qeeqnus wallaalama akka kiyyaa fi keetii jidduu keenya seenee waa booressan of keessaa baasne anii fi ati yaada jiru walii qoonnee wal sirreeffachuu ni dandeenya. Kanaaf Oromooni
Oromoo tokko caalu hin jiru beeki. Oromoon kutaa tokko yookiin immoo qe'ee tokko ganda tokko Oromoo caalu hin jiru beeki. Garuu kan caalchisee dabarsee angos guddinas laatu feenyudha. Ati qe'een biraa qe'ee koo irra ofittummaa qaboo jettee yaadde qofaadha. Sun miimoorii keessaa baduu qaba. Si keessaa baduu qaba. Balleessuus qabda. Waan akkasiisan. Anis nan caalaa innis na caalaa utuu hin taane tokkodha. Garuu wal dorgommiin keenya ilaalcha Oromummaa irratti. Ilaalcha wal jaallate, ilaalcha wal kabaje, ilaalcha wal ulfeesse. Sanarratti xiyyeeffachuu qabna. Kanaaf baay'een isin jaalladha. Hammanuma dubbachuun barbaada. Waliin xiqqeessina. Namaa gadi waliin godhina. Gaafa wal qeeqxan. Arrabni cubbuudha. Uma tokko siin godhu. Gaarii yoo dubbatte, gaarii yoo haasofte, nagaa yoo labsite. Uma tokko wanti jidduu keetti badu yookiin immoo dhufu hin jiru. Jaalala horachaa deemta malee. Gareen tokko si abaara, gareen tokko immoo si eebbisa yoo ta'e. Inni sun immoo ilaalcha ati qabatte waan ta'eef egeree keettillee waan bushaa uuma. Kanaaf ilaalcha tokkoome sanarratti adeemnu hayyoonni keenya warri siyaasa gaggeessitanis yaada dhaloota kanaa hubadha. Kan keessanuma qofa yoo barreessitanii waanuma yaaddan siyaasa isin gurguddaatti barattan sana warra xixiqqoo kana waan miidhuuf hin miine adda baasa. Beekumsi keessa darbe tokko wallaalaa hin miidha bara. Nama wallaalaa hin miidha. Beekumsi darbee yoo itti himame nama wallaalaa hin miidha. Utuu beekumsa sana fudhachuudha adeemu yeroo isaa guba waan ta'eef waan baay'eedhaan miidhuu danda'a. Kanaaf walumaa galatti kan jechuu barbaadu Oromummaa keenya irratti akka Oromootti waa'ee Oromootiif kutaa gandii gareen guxiin jedhan kun yaafe Oromummaa irratti xiyyeeffannaan keenya haa ta'uun jala. Kanaaf walaa kabajnu hunda caalaa namoota siyaasaadhaan si dursan kabaji. Hayyummaadhaan si dursan kabaji. Ani fi ati yoon kabanye isaanis wal kabajuu hin danda'an. Garuu ilaalcha gandaati yookiin immoo namni Oromoo tokko na keessaa ba'eera kan jetteetiin ilaalcha akkasiitiin nama sana hin deeggarin. Dhugaa inni qabu irratti deeggari. Jaalala inni isaa qabdu sana dhugaa inni Oromoodhaaf qabu yoo dhugama akka Oromootti jaallatte jechuu barbaade. Namoonni tokko dhuunfaadhaan nama jaallachuu danda'a akka dhuunfaatti jaallattu garuu akka Oromootti gaaf jaallattu maana keessaan ba'inii hin jedhin. Maana keessaan dhufin hin jedhin. Baganuu dhufe. Dacheen Oromoo nama kana uume hundu uumama keenya wal fakkaatu waan ta'eef kaayyoo keenya wal fakkaatu waan nu biqilcheef nama kana jaallachuu qabna. Kanaafuu walirratti hin duullu, waliif haa gallu, wal haa jaallannu. Kanaaf bifa xalayaa sana xalayaan har'a barraa'e suni ilaalchuma ijallee nuun guutunu ilaalchi xalayaa nutti kenname ilaalcha abbootii keenyaati. Alaabaa sana kan nutti kenne xalayaan abbootii keenyaa Taaddee Birruutti nutti kenne. Waaqoo guutuutu nutti kenne. Laggasaa Wagiitti nutti kenne. Baaroo Tumsaatti nutti kenne. Hacaaluu Hundeessatu nutti kenne. Elemoo Qilxuutti nutti kenne. Xalayaa kana isaantu nutti kenne. Nuti isaan laalla malee xalayaan kun waa nutti hin fakkaatu. Xalayaan kan warra nutti kennee kan warra barreessee nutti ergee maqaa alaabaa kanaatiin qabadhaa. Kunoo chaappaa keenyatu irra jira. Oromummatu irra jira. Isaan bareeddan, isaan miidhagda warri nuun jedhe har'a lafa kanarra hin jiru. Garuu nuti alaabaa sana nyaannee laphee keenya keessaa waan qabnuuf alaabaa kanas akka jibbinuuf akka abaawoon hin goone nan beeka waan ta'eef egaa abaawoon kanan godhu garuu kan abaawoo keessa seenee waan kana dalage itti yaadee utuu hin taane utuu hin yaadin utuu harkisaa akkas hollatu utuu calliseetuma harkisaa hollatu nama harkisaa hollatutu sodaadhaan xalayaa sana gadhiise waan ta'eef kanarraa of deebisuu qabna. Nuuf jiraadhaa baay'een isin jaalladhaa guddaa galatoomaa namoonni amma na wajjin turtan guddaa galatoomaa na ulfaadhaa baay'een isin kabajaa isin jaalladhaa Oromoo koo yoo dandeessan waliif sheer godhaati waan kana namoota biraan nagaa guddaa galatoomaa baay'een isin jaalladhaa ammas irra deebi'ee jaalalli koo immoo kan addaan hin cinne dhugaa kan isin jaalladhaan na beektu miti. Kan addaan hin cinneen isin jaalladha gaafa isin jaalladhu akka Oromootti gaafa maal isin jedhu waan isin jedhuun qabu guddaa galatoomaa kanuma yaada dogongoraa qabaadhe immoo na of kolcha yoo yaadni kan koo tasum kararraa kan maqu ta'e na of kolcha nan abaarina ammoo nan abaarina karaa nagaatiin obboleessa keenya sirraa'i karaa kanaan sirraa'i naan jedha natti himaa malee nan abaarina abaarsan jaalladhu waan ta'eef galatooma.